Oollee ultanii kunis bullee bultanii, nagaan kiyya iddoo jirtanitti, nagaan kan keenya iddoo jirtanitti isin haa dhaqqabu. Jirtuu, nagaa fayyaa qabdu. Kongireesa Itoophiyaa lawmakeriif, Kongireesa Itoophiyaa warreen seera tumtaniif dhaamsi kiyya akkana ta'a. Uummanni Itoophiyaa baroottan dabre keessatti, baroottan eegaa wayyaaleedhaan qabatamee, sirna akka ifii fedhanitti, sirna badaa ummata Itoophiyaa jiddutti summii kaayanii, sirna naannoo kaayanii, naannoo kanaan ummanni keenya hedduu miidhamaa jira. Sabaasaboonni Itoophiyaa keessaa'uu daran caalchisee ummanni Oromoo sirna kanaan rakkoo guddaa qunnamaadhaati jira. Daangaa irraa dhiibamaadha, manni isaanii diigamaa, gamaa gamanaan karaa Amaaraatiinis Amaarri gad dhiiba. Kara Soomaaleetiinis Somaaleen ol dhiibdi. Uummanni kuni haleen funyaaniin bahu jirti jechuudha. Uummanni Oromootii fi mootummaan naannoo Oromiyaatis waan kana yoo itti bobbahan cover godhuu hin danda'an na fakkaata. Maaliifi Amaara dhoorkammoo, Anfar dhoorkammoo, Somaaleef irraa dhoorkammoo, akkamitti uummanni kun fuula duraaf Itoophiyaa tana keessattuu akkamitti sabni kun nagaya harkatee qabbanaan jiraataadha? Kan amma gaafan. Walumaa galatti Koongireesni Itoophiyaa lawmaker, warreen seera qopheessitanii seera tumtan, sirni Doktor Abiy Ahmad Alii kun gajjabaachuuf, sirni kun gajjabaachuuf naannoon dhabamuu qabdi. Wannummaan naannoo jedhan Itoophiyaa keessaa dhabamuu qabdi. Dowlad deegaanka halla tirtiroo dowlad deegaanka haqu qabdan. Sirni kuni gajjabaachuuf, ummanni Itoophiyaa nama ta'uuf, biyya takkittii tokkummaan jaaruuf, akka biyya keenyaatti, akka biyya Jabuutiitti, akka biyyoottan adda addaa warra nagayaan qubatee taa'ee sabaa saboonni wal keessa qubatutti naannoon dhabamuu qabdi. Naannoon killil mangistiin dhabamuu qabdi. Yoo killiliin kun dhabame malee Itoophiyaan forever nagayan taatu. Ani dhaamsi kiyya Koongireesa Itoophiyaatiif dhaamsi kiyya, naannoo kana dhabamsiisuu qabdan. Fuula dura ummata Itoophiyaatiif naannoon dhabamuu qabdi. That is important. Important. Maaliifi ummanni kuni asiin lafti tun tiyyaa, lafti tun tiyyaa, qawwee guurratanii, qawwee hidhatanii, sabni biyya Itoophiyaa keessatti ilmi namaa tokko lafti tun lafa tiyya je'ee, nama Itoophiyaa dhalate, kan Itoophiyaa keessa guddate, kan biyyattii tana keessatti abbaa biyyaa ta'ee jiru, naannoo tanarraa kaasanii isa ajjeesanii qabeenya isaa saamanii Itoophiyaa keessatti rakkina kanaa deemu jira. Rakkina kana, that's message. An dhaamsi kiyya Dr. Abiy Ahmed Aliitiif, kabajamaa muummicha ministeera Itoophiyaa, Rabbiin aangoo sirra kaa'ee fuula duraafillee aangoo ta'e namni qubaan sirraa tuqe Itoophiyaa keessa hin jiru. Maaliifi atiitu nama dalagaati. Atiitu nama hujiiti. Atiitu nama tokkummaati. Please, sirna kana gattaa'ii, sirna kana warra jaalattoota Itoophiyaa, jaalattoota warra Itoophiyaa jaalatuu fi jaalattoota biyyattii tana guddisuu fedhan ummata san wali qabadhu, lawmaker tolfadhu, naannoo balleessi, ummata Itoophiyaa jidduudha naannoo balleessi. Ilmi Itoophiyaa Gondarii ka'ee ilaa bordera Somaalee irratti mana ijaarachuu qaba. Ilmi Amaaraa. Ilmi Oromoodhaa naannawa Oromiyaa keessaa ka'ee Gondarii fi Goojjam keessatti dukkaana banatee mana ijaarrachuu qaba. Akkuma ilmaan Amaaraa Itoophiyaa Oromiyaa keessaa waa hunda qabanitti Oromoon achi keessaa qabaachuu danda'uu qabaa jechuudha. Kabajaan uummata Oromoo, ulfinni uummata Oromoo ummatoota adda addaa warreen Oromiyaa keessatti businessa banatanii naggadachaa jiran nagayaan naggadatan. Naannoo Somaalee keessatti Oromoon naggadachuu hin dandeessu. Jiraachuu hin dandeessu. Naannoo Amaaraa keessa jiraachuu hin danda'an. Naannoo Anfar keessa jiraachuu hin danda'an. Summeen tun akka ummata kana jidduu badduuf, nagaya sabaaf saboota Itoophiyaatiif naannoon badu qabdi. Naannoo balleessuu qaba. Warri mootummaan Abiyyi Ahmad Ali, mootummaan Doktor Abiyyiidha. Naannoo dimismis godhu qabdan. Yoo naannoon kun hin banne, boochi keenya, imimmaan keenya nurraan qooran. Imimmaan keenya nurraan qooran. Somaaleen qawwee hidhatteeti dhiibaa jirti. Amaarri qawwee hidhatee akka agarru kanatti Oromoo dhiibaa jira. Uummanni Oromoo qawween qaban, waa takka illee hin qaban. Ammoo mootummaadhaaf, mootummaa biyya bulchu, mootummaan biyya bulchu, defense minister, prime minister, foreign minister, wannummaan jiraa cufti Oromoodha. Ummanni kuni ummata kana jalatti miidhamaa jira. Wanni kun nuun galu, nuti nuun galle wanni kun. Kanaaf dhaamsi keenya gara mootummaa Kongoreessa Itoophiyaatti, naannoon dhabamu qabdi. That is first choose. Yoo kun dadhabame, again. Namni tokko naannoo takka, naannoon Soomaalii, naannoon Oromiyaa, nama tokko, nama Soomaalii ka Oromiyaa keessa qubatee naannoo Oromiyaa jala jiraatu. Yooniif naannoon Oromiyaa lafti tun lafa teenyaa irraa nuu ka'i jettee dhiibdee, nama kana horii isaa saamtee kasaaraarra buufte, naannoon Oromiyaa namicha Soomaalee ka godaansisan kana qabeenya isaa kafalu choose lammaffaati. Filmaata lammaffaa. Filnaanni tokkoffaa naannoon dhabamuudha. Yoo kana dadhabde, mootummaan Abiyyi, administration Abiy Ahmad yoo naannoo haquu dadhabee, second kana godhuu qaba. Choose kana godhuu qaba. Naannoo Soomaalee irraa uummanni Soomaalee, uummanni lafti tun lafa teenya jettee Oromoo yoo Soomaalee godaansifte, dhiibdee, uummata godaane san qabeenya isaanii guutuu kafaluu, nama du'e gumaa kafaluu, deebisanii bakka san qubsiisuu, nama san ama tokko responsibility fudhattee naannoon Oromiyaa uummata sana eeguudha. Irraan deebi'a. Naannoon Oromiyaa, naannoon Soomaalee nama Oromoo tokko yooniif lafti tun naannoo teenyaa buqqa'e jettee naannoon Soomaalee dhuftee buqqaafte. Fedhu shiftaan haa buqqaasu, fedhu naannoon Soomaalee haa buqqaaftu, fedhu namni tokko lafti tun lafa Soomaaleeti jee mana Oromoo yoo jiise, mana san kafalee, gumaa nama sanii kafaltee, naannoon Soomaalee nama san gumaa kafaltee, lafa san irran nama san deebiftee bakkuma irraa buqqaasan sanitti mana jaartee fi achi qubsiisu. Seerri kun jabaatee tumamuu qaba. Nama seera kana cabse, naannoo Oromiyaa irraa nama seera kana cabse jalaa hanga gubbaatti administration Oromiyaa jijjiiruudha. Kuni seera lammaffaati. Kunis waan namni sodaatee, warri aangoo qabu sodaatee, waan kana eega firraa dhaabbatanii firraa eegan. Kasaaraan akkatti hin buune, nama du'e gumaa hanqa 5,000,000 tokko, nama tokkotti 5,000,000 kafaluu qaban. Waan person naannoodhaan ka du'e, sababii naannootiin yoo namni du'e, 5,000 kafaluu qaban. Lawmakeriin kana godhuu qaba. Choose lammaffaati. Yoo naannoo balleessuu dadhabee, lawmaker gattaa'ee waan kana godhuu qaba. Naannoo jidduutti seera tumuu. Naannoon Anfar dhuftee naannoo Oromoo lafti tun lafa ta'e jettee nama Oromoo yoo buqqaafte, nama buqqaasan san mana isaa kafaluu, nama du'e gumaa isaa kafaluu, achitti gad deebisanii ikonomiin jaaruudha. Lafa san horii inni dhabe san guututti kafalanii, mana isaa jaaranii fi namarraa du'e gumaa kafalanii fi namni sun bakkuma sanitti deebi'ee jaaramee fi nagayni isaa eegamuuf qabaa jechuu. Choose lammaffaati. Choose sadaffaa, naannoon Itoophiyaa yoo dadhabde, yoo akka biraa dhaban, naannoon hundi qawwee hidhatee border irra taa'ee wal eeguu tahaa jechuu. Kuni waan ifiin dhufaati. Kuni dhaamsa kiyya Kongoreessa Itoophiyaa iyyannaadha. Kongoreesni Itoophiyaa, lawmakeriin, warri seera tumu waan kana itti yaaddanii itti qopheessuu qabdan. Hanga uummanni Itoophiyaa hanga yoom akkana jiraata? Waay! Aadaa ummanni barmoota hin qabne, ka sammuun isaanii dhoqqee, seera faranjoonni namaa kannan kana ummata jidduu kaayanii hanga ammaa ummanni Itoophiyaa itti dhibamaa jira, itti diigamaa jira jechuudha. Waan kana ta'eef mootummaan Dr. Abiy Ahmad Ali, please, naannoo nurraa balleessa.